Duraan dursee kan dhageenyu akkan dhageenyetti kan hagarroo akkan arginetti taanee akka hunda dandeenyu godhee kan asiin ga'e Waaqayyoo haadha isaa wajjin haa galatuumun jedha. Jirtu jecha Haacaaluu Hundeessaati. يا دريع لبيك الله يلبيك زيت الزيت ونشاط نشاط وحيوية هلا هلا هي Jirtu jecha Haacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa, haadholiin, keessummoonni asitti argamtan, hiriyoonni Acee biyya keessaa fi biyya alaa, uummanni addunyaa irra jirtan, qeerroo fi qarreen, daa'imman, kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa afraffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan dhugaa Acee obsaan waaqarraa eeggachaa jirru hundi keessan maqaa jaalallee koo ijoollummaa amanamaa qulqulluu abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye abbaa warraa koo hanga dhumaa akkan laphee guutuun warra isa jaalatuu fi akkasumas warra isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhe goota ija barbadaa maqaa Aceetiin kakatanii fi akkasumas fakkeenya isa godhatan darbeellee hunda caalu Haacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan baga guyyaa kanaan geessaniin jedha anaa dhufu. Acee koo erga nurraa wareegamtee waggaa 5 guutus maqaa keetiin faawundeeshinii dhaabbatee hojii eegalee waggaa 4ffaasaati. Waggoottan kana keessatti ati yeroo lubbuun jirtu hojii hojjechaa turte itti fufsiisuuf hojjechaa kan jirru yoo ta'u hojiiwwan hojjetaman keessaa waggaa waggaan badhaasa Haacaaluu Hundeessaa qopheessuun uummata rakkoon irra gahe bakka adda addaatti dhaqqabuun deeggarsa namummaa gochuun barattoota 60 gargaarsa meeshaa barnootaa waggaa waggaan kennuudha. Kaayyoon faawundeeshinii Haacaaluu hojjetu itti fufsiisuus kan dhaabbate yoo ta'u waggaa 4ffaa waaqaa gaditti dhaabbata nu deeggaranii fi namootaan as gaheera. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa karoora hojiiwwan gurguddaa of keessaa qabu keessaa kan hojjetee mul'ise yoo ta'u gara fuulduraas karoorawwan gurguddaa fi kan kana fakkaatan of keessaa qaba. Uummanni biyya keessaa fi alaa abbootiin qabeenyaa dhimmi kun nu ilaallata jettan hundi keessan akka faawundeeshinii Haacaaluu cinaa dhaabbattan asumaanan ergaa koo dabarsa. Waliin taanee waliin hojjechuuf jaalala Haceef qabnu ibsuun waan nurraa eeggamuuf hundi keessan karaa SMS 7855 guyyaatti qarshii tokko deeggaruun akkasumas biiroo faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa Lidataa gamoo Awaash irratti argamuun qaamaan dhuftanii nu argachuu ni dandeessu. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa hojiiwwan uummata Haceen jaalatuu fi ani uummata kootiif qaaliidha akkuma jedhee isinis qaalummaa isaa agarsiisuuf akka galmaan geessan abdiin qaba. Faawundeeshiniin Haacaaluu Hundeessaa waggaa 4f hojii adda addaa yeroo hojjetu nu cinaa dhaabbattanii aantummaa keessan agarsiistan as geessan hundi maqaa faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatiin guddaa galatoomaan jedha. Dorgomtoonni fi injifantoonni badhaasaa Haacaaluu Hundeessaa baga gammaddan baga nagaan dhuftan jedharra deebiidhaan. Warroonni sagantaan kun akka milkaa'uuf ispoonsara nuuf taatan hundi keessan boordiin faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa koreen badhaasa Haacaaluu Hundeessaa namoonni yaadaan humnaan beekumsaan qabeenyaan nu deeggartan hundi keessan maqaa faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatiin guddaa galatoomaan jedha. Hacee koo yeroo karchallee sanaa waggaa 5 yeroo achi teessu guyyaa yoo dhihee barihu bahuu kee abdii fi obsaan otoon eeguu atis baatee obsaan furame. Har'as erga si ajjeesanii waggaa 5 guutus hin dhuftaa kee malee hin haftaa kee dhugaa ta'uu amanuu baadhus guyyaan ji'aan darbee waggaa 5 lakkoofsisuun
waaqaa gaditti waggaa afuraffaa maqaa keetiin odaa taatee si jalatti walitti qabamne ummata kee fuulduratti akkan laphee guutuun dhaabbadhu kan nagootee galatuun siin jedha. Hacee koo jecha kee keessatti jiraachuu kee keessattan jiraachuu koo arge ijoollee kee keessattan abdii koo horadhe. Hacee koo guutummaa keen ibsa dhiirummaa keen dubbadha onnee keetu dhahata qaama keetu hollata beekaa koo abbaa dhugaa abbaa hayyuu bookkisaa bara balkumee maayikiidhaan gabrummaan nurraa jijjiirrame kutataa lubbuun kee simmararre garmaamaa adawaa fardeeniin dabalame dhugaan dhaalame ummataaf deebi'e ofitti amanamummaa kee osoo hin jijjiiramne gootummaa keetiin ija kee bananne gootummaa keetiin ija kee bananne hin bananne. Acee gaafa rakkoo acee gaafa xiiqii kan diinaaf hin bitamne kan roorroo hin sodaanne gootummaa fi aarsaa keetiif waaqa dhugaa waaqnu dhugaa baha nuti yoo callisne irraan sinii deebi'a ishii kana. Acee gaafa rakkoo acee gaafa xiiqii kan diinaaf hin bitamne kan roorroo hin sodaanne gootummaa fi aarsaa keetiin waaqnu dhugaa baha nuti yoo callisne. Hacee qulqulluu koo ifa dukkana keessaa kan akka kee hin dhalanne hin jiru nu keessa kan akka kee hin dhalanne hin jiru nu keessa xinnaa guddaan jiru. Xinnaa guddaan jettu hunda qixxee laaftaa kan argite hundaaf silaa garaa laaftaa kabajaan simattiit kabajaan adda baata jiraattees maqaa koo dabartees eenyummaa koo. Onneef mataa kooti wajjin jiraanne onnee koo fudhattee fagaattuu deemtullee jaalallii fi kabajni siif qabu hin jijjiiramu du'ee badusillee jaalallii fi kabajni siif qabu hin jijjiiramu du'ee badusillee. Irra deebi'uun kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Hacee baga gammaddan keessummoonni keenya baga nagaan dhuftanii jedha. Akkuman yeroo hunda jedhu akkuman yeroo hunda jiru abbootiin ijoolleen haadholiin hundi keessan amantii qabdaniin dhugaan Hacee akkanaa ba'uu waaqa nu kadhaan jedha galatooma dhugaan ilma waaqaati. Baga nagaan dhuftan isiniin jecha taansuudhaan dookumantarii gabaabaa daawwannee walitti deebinaa nu waliin tura.